Hayyee deebi'een jira. Har'ammoo mee waa'ee akkaataa itti ulfaatina qaamaa hir'isuu danda'an kan jedhu haa ilaallu. Kana bakka lamatti qoodnee ilaalla. Kan jalqabaa wantoota gurguddoo arfan mana keenya jiran kan dhugnee ulfaatina qaamaa hir'isuuf nu gargaaranii fi akkasumas akka waliigalaatti ulfaatina qaamaa hir'isuuf maal gochuu qabna kan jedhu ilaalla. Ulfaatina qaamaa madaalawaa qabaachuun akkuma beektan danaa qaamaa tolchuuf, appiiraansii qaamaa tolchuuf akkasumas ofitti amanamummaa fooyyessuuf akkasumas immoo takka takka fertiliitii irratti illee rakkoo wal hormaataa hir'isuuf akkasumas dhibeewwan fayyaa tokko tokko fakkeenyaaf akka dhibee sukkaaraa, dhibee dhiibbaa dhiigaaf akka hin saaxilamne taasisuuf nama gargaara. Kana faayidaa isaa isinitti sirriitti beektu. Mee akkam goone ulfaatina qaamaa hir'isuu dandeenya? Kanneen ulfaatinni qaamaa keenyaa gurguddaa ta'e kan jedhu waliin haa ilaallu. Akkuman dura jedhee wantoota afur ulfaatina qaamaa hir'isuuf dhuguun kan gorfamu mana keenya waan jiran keessaa kan jedhudha. Kanneen kana keessaa kan jalqabaa shayii zinjibilaan dhuguudha. Shayii zinjibilaan dhuguun danfisanii jechuudha. Fedhii nyaataa ni hir'isa. Akka waa quufnee jirru nutti dhaga'ama. Appitaayitii ni hir'isa. Akkasumas fiilingi fuul akka waa quufnee jirrutti akka waan nyaannetti nutti dhaga'amu taasisa. Akkasumas kana malees meetaaboliizimii dabaluun ulfaatina qaamaa hir'isuuf ni gargaara. Kanaafuu guyyaatti si'a tokko kan si'a lama shayii zinjibilaan dhuguun ulfaatina qaamaa hir'isuuf wanta gargaaran keessaa isa tokkodha. Garbiraan bishaan dhuguudha. Bishaan guyyaatti liitira 2 keessumaa nyaata duraa fi nyaata gidduutti osoo nyaataa jirru gidduu gidduutti bishaan dhuguun akka dafnee quufnu godha. Kana malees hanga kaaloorii qaamni keenya gubu ni dabala. Kanaaf bishaan dhuguu yeroo dhugnu immoo nyaata dura akkasumas osoo nyaataa jirru gidduu gidduutti dhuguun ulfaatina qaamaa hir'isuuf wantoota gargaaran keessaa garbiraadha jechuudha. Sadaffaan bunadha. Buna guyyaatti siinii tokko kan siinii 2 dhuguun nama sissiyeessuun dabalata. Fedhii nyaataa hir'isuun akkasumas meetaaboliizimii dabaluu fi cooma qaama keenya keessa jiru gubuun ulfaatina qaamaa hir'isuuf ni gargaara. Inni arfaffaan cuunfaa kuduraaleedha. Cuunfaan kuduraalee yookaan vegetable juice. Cuunfaan fuduraalee yookaan fruit juice kan jennu ulfaatina qaamaa ni dabalu. Kanneen cuunfaan kuduraalee yookaan vegetable juice jedhaman immoo ulfaatina qaamaa hir'isuuf ni gargaaru. Kanneen akka kaarotii, birookoolii, goommana yookaan raafuu kan jennu dabaaqulaaf kan kana fakkaatan vegetable juice jedhamu. Isaan kun ulfaatina qaamaa to'achuuf ni gargaaru. Kanneen fruit juice jedhaman immoo kanneen fuduraalee ta'an immoo ulfaatina qaamaa ni dabalu. Kanaaf kanneen fruit juice ta'an dhiisnee kan vegetable juice ta'an dhuguu. Lammaffaan akka waliigalaatti ulfaatina qaamaa hir'isuuf kan gochuu qabnu kan jedhudha. Isaan keessaa kan jalqabaa yeroo hundaa sochii qaamaa taasisuu kan sochii qaamaa godhuudha. Susukuu, fiiguu, saayikilii oofuu, bishaan daakuu kun ulfaatina qaamaa hir'isuuf ni gargaaru. Sochii kana torbanitti yeroo 5 akka waliigalaatti yoo xillaate torbanitti daqiiqaa 250 ol hanga sa'a 4 jechuudha. Sochii qaamaa kana taasisuun ulfaatina qaamaa hir'isuuf baay'ee barbaachisaadha. Akkasumas jireenya keenya keessatti guyyaa guyyaan yeroo sochoonu konkolaataa fayyadamuurra hanga danda'ame miillaan deemuu yaaluudha. Akka waliigalaatti egaa sochiin qaamaa faayidaa hedduu qaba. Isaan keessaa tokko ulfaatina qaamaa hir'isuufidha. Lammaffaan darbee darbee soomuu yookaan darbee darbee nyaata dhiisuu jechuudha. Kun intermittent fasting jedhama. Fakkeenyaaf guyyaa tokko tokko darbuun soomuu. Inni garbiraan immoo sukkaara hir'isuudha. Wantoota nyaannu keessatti sukkaara hir'isuu. Wantoota sukkaara hedduu qabanii fi nyaata processed ta'e jechuunis nyaata warshaa keessatti qophaa'anii dhufan sukkaara hedduu waan of keessaa qabataniif isaan kan hir'isuudha. Fakkeenyaaf kanneen akka ruuzii fa'aa, paastaa fa'aa isaan kun warshaa keessa seenaa yeroo ba'an sukkaara hedduu dabalatanii dhufu. Isaan kun egaa ulfaatina qaamaa ni dabalu. Nyaanni kanneen kun salphaatti bullaa'u. Salphaatti bullaa'uun kun immoo gulukoosii kenna. Gulukoosiin ammoo akka insuliiniin oomishamu taasisuudhaan insuliiniin gulukoosii kana gara coomaatti jijjiiree qaama keenya keessa kuusaa kun ulfaatina qaamaa dabala. Kanaaf wantoota sukkaara hedduu qabanii fi wantoota warshaa seenanii ba'an kanneen akka ruuzii fa'aa, paastaa fa'aa kanneen kana hir'isuun barbaachisaadha. Garbiraan soorata nyaannu kanneen faayibarii hedduu qaban taasisuu. Soorata faayibarii hedduu qaban nyaachuun keessumaa kanneen akka fuduraalee kanneen akka baaqelaa, ataraa fi kan kana fakkaatan akka sukkaaraa fi istaarchii isaan kun marrumaan qal'aa keessatti dafanii hin bullaa'an. Faayiberiin maaliin beekama? Bullaa'uu diduudhaan beekama. Kanaaf dafanii hin bullaa'an waan ta'eef
akka dafnee hin beelofneef ni gargaara. Garaa keessa taa'aa turu jechuudha. Kanaaf nyaata faayiberiin badhaadhan nyaachuun fedhii nyaataa hir'isuudhaan akka dafnee hin beelofne gochuudhaan ulfaatina qaamaa to'achuuf ni gargaara. Inni shanaffaan nyaataa fi haala nyaataa sirreessuudha. Nyaata nama furdisu nyaachuu dhiisaniiti nyaata gaarii ta'an nyaachuudha. Nyaanni nama furdisan kanaan dura hojjedheen ture nyaata akkamiiti ulfaatina qaamaa dabala kan jedhu. Akkasumas armaan olitti kanneen maqaa dhaqne kanneen sukkaara hedduu of keessaa qaban kanneen warshaa seenanii ba'an isaan kun ulfaatina qaamaa waan dabaleef isaan kana dhiisuudha. Gara biraan nyaata yeroo nyaannu tasgabboofnee teenyee nyaata ilaalaa nyaachuudha. Attenshinii keenya hunda nyaatarra keenya jechuudha. Akkasumas suuta nyaachuudha. Suuta jedhanii nyaachuu. Yeroo nyaannu ariifachuu hin qabnu. Nyaata nyaachaa jirtu dabalachuun kee dura xinnoo turuudha. Yeroo xiqqoo turu takka takka akka quufne hubataa deemna. Immideetillee yoo dabalanne akka quufne fiile osoo hin godhin. Kanaaf erga waa nyaannee booda dabalachuun dura xiqqoo turuudha. Nyaanni kee kaaloorii hagam akka qabu mirkaneeffachuu. Odeeffannoo nyaatawwan bitaman tokko tokko irratti barreeffaman dubbisuu. Kaaloorii hagam akka qabate hubachuu. Waa'ee nyaataa hanga ta'e hubannoo qabaachuun baay'ee murteessaa jechuudha. Gara biraan hirriba gahaa rafuu fi dhiphinaa fi yaaddoo sammuu hir'isuudha. Namoonni guyyaatti sa'a 6 gadi rafan kanneen sa'a 8 ol rafan irra carraa furdachuu qabu. Hanqinni hirribaa wantoota nama furdisan keessaa tokkodha. Kun egaa hormoonii wajjin wal qabata. Akkasumas yeroo boqonnaan gahaan hin jirre kaalooriin gara annisaatti waan jijjiiramneef bifa coomaan kuufamuudhaan furdina dabala. Kanaaf hirriba gahaa rafuu, dhiphinaa fi yaaddoo sammuu hir'isuun ulfaatina qaamaa to'achuuf ni gargaara. Waan dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa. Turtii gaarii.